Facebookiin har'a na darbuu heddummeesse, na darbuu sin dhiisu, haga block na godhanitti homaa irran kaayanne. Kanaaf sabaaniif sabaaf ala jira malee namaafii miti. Yookaan murna haga tokkootii miti. Arraba inni nama arrabses hin jiru. Wanni inni jedhe, warroonni garii garii kan har'a social media irra teettanii birooddan akka harree jedhe. San yoo harrummaa taate malee jaallan dirree jiru eenyu quba qaba? Quba qabdani. Yoo namni tokko lama falmate yaa, garuu namoonni garii garii an qabsoo $100 faa kaffalee akka waan qabsoo utubeetti lakkaawata. Waan qabsoodhaaf gootan qabsoof dhiifadhaa. Yoo namni isin balleesse seeraan waa gaafadhaa. Abboo, sabaaniif nu balleefte, akkana nuun jette jedha. Mee yoo inni badii qabaate nus nama beekee hubatu. Nu arrabsee, nu arrabsee, nu arrabsee, akkana nuun jedhe, wal jalaa hin butinaa. Namni silaa Oromoo keessaa dhalate, Oromummaa beeku, kabajaaf aada beeku, wal kabaja. Namni kun isiniif jecha dheebotaa jira. Isiniif jecha qorara taa'aa jira. Isiniif jecha aduu kan qaamataa jira. Kana mara wallaaltanii arra gadi baatanii yeroo arrabsitan kun, wal jalaa buttan kun maal fakkaatame? Wal haa qusannu. Wal haa qusannu. Boriif waa tolaa, wal haa qusannu. Yaa, wal qusachuun gaariidha. Namoonni garii garii gadi baatanii dubartii arrabsitan, dubartiin arraban qabdu. Yoo isiin karaa baddes obboleettii teessan, yoo isiin karaa baddes haadha teessan qajeelchaa. Waan garii garii dhagahuun hedduu nama saalfachiisa. Especially warri amma ajandaa social media godhate. Please, rabbii jedhaatii wal qusadhaa. Dubartiidhaan waan argitan hin himinaa. Isin waliin dhalatte, isin dhalte, ilmee teessan, bor intala durbaa qabdan, if jalaa qabdan. Yoo isin badii feete dalayte, badima feete dalayde, gorsaa yoo dandeettan. Yoo isin gorfamuu didde dhiisaa bira dabraa. Waan garii garii gurri nama dhagahuun gaarii miti, rabbii jedhaati. Especially dubartiin biyya Arabaa tuni arrabfamuu hin qabdu. Uma feete yoo isiin taate obboleettii teessanii, uma feete yoo isiin taate haadha teessanii, uma feete yoo isiin taate haadha manaati. Hin arrabsinaa, qusadhaa, dubartii qusadhaa. Namoonni garii garii Aashaan dubartiidha, dubartiif maal dubbatee? Yeesaan dubartiidha, hin dubbadhaafi. Silaa dubartiin hir'uudha. Guutuu miti. Anaa miti, rabbittu jedhe, cinaacharraa uumamte, cinaacha jalarraa uumamte. Qajeelchuufis rakkisaadha, dhiisuufis hin cabdi. Yookiin qajeelchina jedhan hin cabdi, yoo dhiisanis rakkoodha. Garuu gorfadhaa, gadi baatanii wal hin arrabsinaa. Namoonni garii garii as taa'anii ebeluun akkana gadi bahee social media dubbate. Ebeluun wanni abboo, ati gabnaa jennaan ee jedhe, ati gowwaa jennaan ee jedhe, ati hayyuu jennaan ee jedhe, maraa yeroon naa kenne. Warri social media gadi bahee dubbatu kana hiree social media dhaqqabe malee beekumsaa miti, quba qabaadha. Chance inni addunyaa tanarra deemanii itti haasaan rabbi kenneef. Feetu nutis boruu furmaanni na dhaqqaba, yoo har'allee ta'uu baate. Jaalan gaara jirus boruu furmaanni dhaqqaba. Abdii san qabanii gaara jiran malee beekumsaatis namaa gadii miti. Sii galee, warqaa namni baadhatu kana nima qaban. Yoo akka namaa shan shaniif jaha illee dhaban, lama lamaa kana diploomaa kanaaf masterii kanaaf wama qaqqaban beekumsarraa. Garuu aadaa fi hooda haa qabaannu, wal haa qusannu. Mee ka maalii falmu, kamaal eenyume ilmo Oromooti, jabaa keenna, goota keenna, yes, nurraa wareegame. Kan nuti irratti roobsinu sunis keennu keenna bara. Alaan dhufne, hin hanne, hin guddifanne, ilma Oromoo tokko. Isinii galee, namoonni garii garii ilma Arsii jettan. Maali, sabaaniif Arsiin hin dhalfanne? Ilma Arsiitiimi? Yoo maka arsoomaaf nama faarsitan taate, Oromummaan sun yoo hanqate. Abboo, rabbi sodaadhaati waan argitan hin dubbatinaa. Ani hira isinii kenna garuu. Nama tokkoon akkan arrabsine beejii kiyya irratti saniin isin dhaamadha. Seenaa gaa yeroo isinii kennee jiraati. Seeni gaa yoo hiree si dhorgatte maal godharee? Hello? Anaa miti onnaa. Kanaaf wal haa qusannu, walii kabajaa haa qabaannu, jaalala walii haa jiraatu. Balleessuun hin malaa, namni yoo balleesse ammoo maa balleessitan jettanii wal jala nyaa'inaa, wal jalaan fuudhinaa, ajandaa walii waliin godhatinaa. Respektiin haa jiraatu, kabajaan haa jiraattu. Ani waan biraatiif hin seenne, nama arrabsuufis hin seenne, nama qeequufis hin seenne, garuu sooshaal miidiyaan ajandaa biraa ta'ee jira. Ajandaa kana dhiisaan isiniin jedha. Kanaaf jajjabaadhaa, wal jajjabeessaa, wal bira haa jiraannu, kabajaa walii haa qabaannu, jaalala walii haa qabaannu. Sabaaniif har'a dirree jira malee akka ani hiree qabu kanatti osoo hiree qabaate waan silaa jedhu hedduu qaba. Walii haa wal qusannu. Nagayaan jiraadhaa, egaa gabayaa kiyya keessa seenee amma yeroo gabayaa seene haasa'uu hin danda'u.